ajajamu. Miilli kunis haa ajajamu. Humna Yesuus. Yesuus. Ol kaasi. Ol ka'i. Ol ka'i. Duraan hin dubbatus ture. Sirrii hin dubbatu malee. Iji isaas. Sirrii hojjetu hojjetu. Ilaalam. Eh? Argeera. Amma argite? Yesuus harki waan tokko dhangala'aa lolaaf kan ta'e. Yesuus. Maal jette harmee? Nan baay'ee. Namoonni amma gaafa sana namaan baatamee dhufuu kee si baatamtee dhufuu kee si arganii haa ilaalanii hime miilla kee deemi nutti agarsiisne amma. Deemi. Hospitaala kan jiran, iddoo garaa garaa kan jiran, mana yaalaa kan jiran, mana kan jiran, yaalaa adda addaatiin dhukkubsatanii kan jiran, humna du'aa ka'u Yesuusiin fayyaniiru. Haleluuyaa. Mee ayyamameera jedha al tokko. Ani waan isaan beeku waata ayyamamaa. Mee ayyamameera jedha. Wala bara baasata namaya. Waatu ayyamamaa mee? Ameen. Nama gooftaa eeggataa jiru tokkoof ajaji ba'eera. Ajaji ba'eera hin jedhu yaadu. Abbaa koo meelaa warra gaabii uffattanii dhaabattan sana. Meelaa warra gaabii uffatanii dhaabatan. Ee isaanii. As naa fidi mee as na bira dhufan isaan. Karaa fe'amee diinni qopheesse. Naqamtee ol baaftee gara gubbaa. Naqamtee ol baaftee gara gubbaa. Si'ini bulkaanne bulburaako. Waantee jirte areesse deemsimaako. Waantee tamakaako yaabbaate. Kanaatee tagaraago jatubaate. Karaa fe'amee diinni qopheesse. Naqamtee ol baaftee gara gubbaa. Naqamtee ol baaftee gara gubbaa. Haleluuyaa. Ameen. Abbaa koo. Mee Waaqayyo hidhaa koo hiikeera hidhaa. Dabalaa jedhaa meessi. Na argeera jedhaa. Kana boodeedhaa. Hin aadu jedhaa. Hin aadu jedhaa. Hin aadu jedhaa. Ameen. Isin galgala yeroo raftan hin aaddu boqonnaa hin qabdan. Dhugaadhaa kun? Haleluuyaa. Waan isaan beektan isin cannaqaa, isin dhiphisaa. Dhugaadha. Yeroo deemtan immoo isin daddarbata. Kun immoo waggaa baay'ee isin irra tureera. Dhuguma. Maali yaa Waaqayyo gooftaa yoollee boqonnaa naa kennuudhaa baatte maal ta'a yoo lubbuu koo fudhatte jettaniittu. Dhuguma. Waaqayyo akkas naan jedha. Amma iyyuu ganaan si jiraachisa. Ganaa ulfina argita. Ameen haleluuyaa. Hin boo'inaa abbaa koo. Hin boo'inaa. Waaqayyotu jira. Waaqayyotu jira. Amma kana akka jettanii dhuftan isin. Namichi arga jedhanii Waaqayyoon argaa laata waa'ee koo jettanii dhuftan. Dhugaadha kun. Ganama yoo baatan. Dhugaadha. Dhugaadha. Dhuguma? Dhuguma. Yesuus gooftaa. Namni waan arguu baate Waaqa kana amma beekuma kiyyaatiin silaa achuma waldaan naaffaa. Waan hunda argeetidha na tuffatee laata gulma kiyya kana tuffate moo wallaala kiyya kana tuffate moo waan kun gaaf tokko nama arguutite jedheetan. Namni waa namni quba hin qabu halkan hin rafu guyyaa namaanuman deema namni quba hin qabu daa'ima kiyya maqaan dha'u yoon dubbadhe dubbiin koo mi'aawu yoon haasa'e homtuu na jalaan fuudhu waan rakkinaa yoon dubbadhe homtuu nan dhaga'u. Waaqayyo ati na dhageechaa laata. Waan biraa yoo na ilaalte deemni kiyyaa ga'e maaltu na hafe. Alamii kamtu naaf yaa Waaqayyo na geggeessite maal taatinaa garaa waaqaa kana jala wangeelli kiyyan fullee garuu fagoon dhagaa oon ofii homaa wallaale yaa Waaqayyo maqaa kiyyan balleessitee jireenya kiyyan maa balleessitaa daa'ima kiyya kanan maa maqaa balleessita jedhee tan nama garuu Waaqayyo keessa koos gubbaa koos hin arga hin beekaa wayiifuu garuu nama kana ani argeetis hin beeku nameenyaa isaanis argee hin beeku wayiifuu kana duuchaa keessaa na baasanii harka hin qabaanii namni quban qabu malee daa'ima kiyyarraa naatoo hin qabu waggaan deemu nama guyyaa namni nama namaan jedha otoon namaa ol fakkaadhu namaa gadi ta'ee jira kanan jedhuun bo'aa. Waaqayyoon argamuun argu namni tokko harka keessan mirgaa ol kaasaa Waaqayyo argaa jiraataadha jedhaa. Ameen. Abbaa kun boonaadha. Waaqayyo akkas naan jedha. Olan si qaba. Sin boqochiisa. Aaran si galfachiisa. Galgala kanaa kaasee boqonnaa addaa tokko siif nan kenna. Wanta si cannaqu sana hundumaatti ani hiika kenneera. As laphee kee kana jala taa'ee isa si dhukkubu laphee kee kana jala laas. Laas abbaa kun alaala. As jalaa waatu sin dhukkuba. Miidhama moo maali laata jettu miidhama miti wantichi harka diinaatu waa kaa'e Waaqayyo gooftaan xarageera isa sin keessa. Nagaa waaqaatiin maqaa fayyaa hafaa galateeffadhaafii gooftaa. Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota ilaali yaa Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota. Ilaali yaa Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota ilaali yaa Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota. Ilaali yaa Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota ilaali yaa Waaqayyo fi dadhaboota si duwwaadha wabiin uummata harka qalleeyyota.